Obbolummaa jennee wanni nu waywaannu, furmaata barbaaduuf mee wala barbaannu. Wallaahi, furmaata barbaaduuf. Furmaanni obbolummaadhaan argama. Furmaanni obbolummaadhaan argama. Furmaata obbolummaa kan akkatti argamu kaleessa ergamaan Rabbii hojjetanii nu agarsiisan. Sallu ala rasuul. Kun waamicha diiniiti jalaa owwaannu. Mee wala gaafannu, adda addatti yaannu, mee waliifataanu, nama walittaanu. Yaa Rabbi, nu buusa obbolaa walamanu. Ati nurraa qabii kan nama kayyanu, nama karaa dheeraatuu deemu wal ganu. Utuun obboleessa koo jedhee amanu, kan yaada koo fuudhee aduwwiitti kennu, yoo munaaf yoo wallaalumaaf ta'e Rabbiin siif habanu, yoo munaafiqummaaf ta'e ardiin si haaganu. Yaa Rabbi, nu buusa obbolaa wal amanu, nama yaada gaarii wal biratti amanu. Kana taanu malee yoomuu keessaan baanu, hamma waliif yaannuun wanni walii dhaamnu. Kulli jiruu keenya Rabbiif haa jiraannu, waan jiraachuudhaaf itti haajomnu hundaanu akka fedha isaa malee akka biraan taanu, yoo waan diiniin akka ol ta'u barbaannu. Nigeenya waa yaannu qudraa Rabbiitiin, bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Yaa obbolummaa dhugaa, waa'ila jireenya. Yoom walitti nu hidha funyoon Rabbii keenya? Dhuunfaadhaan fiffiinee garuu eessa geenya? Hijaabni kun hafuudhamu jidduu keenya. Nutis akka jireenya abbootii keenya facaanee jiraachuu hayaata xiqqeenya ture, zabanni isaa taarika dhageenya. Namarraa laallannu yoo dhabnes fakkeenya, namarraa laallattu dhabdi ilmaan keenya. Eega karaan keenya ta'ee fageenya, obbolummaa jennee waamnee wal dhageenya. Millaa nabii keenya, deemsa karaa isaanii, bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Obboleewwan, waan silaa iyyanu gadi qabanii of keessatti nama haasofsi hasaasti. Hasaassii of keessatti waan silaa lallaban, waan silaa sagalee ol qabatanii lallaban, waan silaa u'uu silaatti jedhan of keessatti gadi hafuuraan. Of keessa deeffadhee hafuura gubaasa, yaanni kiyya gariif hin galle jaalaansa, naaf amsiis yaa Rabbi suma harka dawaansa. Rabbii koos kajeelaa garuu dhiisu haasa, ol qabee lallabee dubbadhus maal baasa? Waan silaa iyyanuun qaqqabee hasaasa, galmi keenya fagoo deemsisa karaansa, walitti kuufamee nu ga'e ba'aansa. Namni kana baachuu danda'u obboleessa. Namni biraa tokko baachuu hin danda'u wallaahi. Rabbii Ruumirraa Suhaybiin fuudhee, Fursirraa Salmaaniin fuudhee, Qureeshirraa Hamzaa fuudhee walitti obboloomsee, Bilaaliin gurraachicha fidee walitti obboloomse sun har'allee Rabbiin nu haa obboloomsu, aamin jedha. Rabbiin har'allee obbolummaa Islaamaa sana nuuna fedhu.